Nagaan isinifatu akkam jirtu kabajamtoota hordoftoota keenya. Sagantaan kun sagantaa fayyaa Dr. Akoo jedhu karaa ITV Afaan Oromoo torbanitti yeroo tokko isin biraan ga'udha. Sagantaa keenya keessattis dhimmoota fayyaa garaagaraa waliin qabnee kan haasofne yommuu ta'u, egaa sagantaa keenya guyyaa irraatiinis dhimma daanga'uu yookiin laamshaa'uu guddina sammuu daa'immanii irratti haasa'uudhaaf keessummoota of biraatti qabna. Keessummoonni keenya guyyaa irra eenyudha laata? Baga nagaan dhuftan. Baga nagaan dhuftan. Mee sinirraa jalqabsuun tan gaafa fakkaata. Umurii keessa illee sin gaafanne. Umuriin koo waggaa 38dha. Baay'een itti boona. Maaliif hojiitu jedheera. Maqaan koo Adaanichi Caalaan jedhama. Haadha mucaa bareedduu kanaati. Ijoollee 3 qaba. Oromoodhaaf haadha tokkittiidha. Siniin ga'u. Maqaan mucaa keessanii eenyu ture? Eebbaa Amsaaluu jedhamti. Eebbaa baga nagaan dhufte. Baga nagaan nu edden jedhama. Ayi namatti tola. Baga nagaan dhuftanii. Dr. Siisee Lammaa Camadaan jedhama. Ispeeshaalistii daa'immanii fi gargaaraa Piroofeesara Fayyaa Daa'immanii Yuunivarsiitii Finfinneeti. Egaa hin kabajamtoota hordoftoota keenya keessummoota keenya wajjin wal barataniittu sagantaa keenya guyyaa irraa keessatti dhimmoota daanga'uu guddina sammuu daa'immanii yookiin laamshaa'uu guddina sammuu daa'immanii itti fakkaata afaan Oromoo isaanii. Jecha gaarii argachuu baannus kanumaa fayyadamnu. Dhimma kanarratti keessummoonni keenya muuxannoodhaa fi beekumsa qaban hawaasa keenyaaf qooduudhaaf dhiyaatanii jiru jechuudha. Jalqaba irratti kan jalqabnu akkuma argitanii obboleettiin keenya Aadde Adaanech yookiin immoo harmeen Eebbaa muuxannoodhaa fi bu'aa bahii dabarsan akkasumas immoo daa'ima isaanii rakkoo fayyaa isaan mudate kanaaf hawaasa waan beekan irratti hawaasaaf qooduudhaaf akkasumas immoo rakkoon kun akkamitti akka isaan mudate ibsuudhaaf istiidiyoo keenyatti argamanii jiru. Isinis istiidiyoo keenyatti argamtanii hawaasa keenya barsiisuudhaaf dhiyaachuu keessaniif guddaa galatoomaa isin jechuu barbaanna. Galatooma Dr. Siisee. Dhumarrattis immoo Dr. Siisee Lammaan dhimma kanaan wal qabatee akkuma beeknu Dr. Siisee ispeeshaalistii yaalii daa'immaniiti. Dhimma kanarratti odeeffannoo fayyaa of eeggannoo godhamuu qabu mallattoo isaa akkasumas immoo yaaliin isaa maal fakkaata kan jedhu gama fayyaatiin yaada kana kaasee nu dubbata jechuudha. Egaa Aadde Adaanech yeroo baay'ee gama miidiyaa hawaasummaatiin gama iddoo baay'ee jirta. TikTok irrattis, Facebook irrattis, YouTube irrattis kanaan dura namoonni baay'een si beeku. Ispeeshaalii daa'ima kee wajjiniidha kan kontentii hojjettu yeroo baay'ee. Namoonni rakkoo akkasii qaban gargaaramuu akka isaan qaban akkasumas immoo chaalenjii akkamii keessa akka dabarte akkamitti akka guddisaa jirtu maal akka barbaachisu illee dabalataan ijoollee rakkina akkasii qaban yeroo itti gargaartu argineerra. Mee Eebbaaf yoom jalqabe rakkoon kuni umuriin ishee meeqadha? Haala kamiin jalqabe? Umurii ishee waggaa 7dha. Yaa'u nuyi sababa isaa jalqaba akkuma jenne kufaatii jennee yaa'u doktoriin booda nu ibsuu danda'u. Nuyi hambeen sammuu keenya keessa hin jiru. Kufaatiidha. Kufaatii jechuun yeroo kam kan kufte? Ji'a ja'aatti kufte. Ji'a ja'aatti soofarraa kufte. Soofaan isaa ol ka'aadha. Soofichumarraa kufte. Kufaatii san garuu ani hin barree ture natti himne eega mucaan kaleessa kufte naan jedhanii gabari'eetiin natti himanii halkan sa'aatii 8tti hiyyeen jedhamne amma hin jedhamne in urgufee gaafa urgufu isaan booda mana hakiimii gaafa geessinu gaabiidhaan maree deemee gaabii tokko miti gaabii 3 baay'ee waan qorree natti fakkaate isaan booda gaafa nachi ga'u isaan dafaniirraa doktoroonni nu dafaniirraa hiikanii gaafa nuudhamu already daameejii taatetti bar mucaan akkam goona maal goona isa jedhan isa qofanii sammuu koo keessatti dhaga'ee bakka an duuteetti daameejii gaafa isaan naan jedhan. Asumarraan nan dhiisee oksijiinii IC galtee isaan booda hin baatee inteessi hin deemti jennee eegne inni dhufuu didee isumarraan itti fufee jechuudha. Akka isarraan gaafa itti fufuu furmaata qabnu gara mana yaalaa amma abakka jira jedhame hunduma isaa geessineerra. Isaan booda gaafa geessinee jennu hin jiru kuni. Mallattoo akkamii irratti argiteeti kan geessisu? Mallattoo in urgufa. Qaama ishee tollata ture yeroo sana? In urgufa. In urgufa gaafa jedhamu akka gaggabdoo. Akka gaggabdoo in urgufa. Oomacha afaan hin ba'a. Ija galagalchiti? Ija galagalchiti. Oomacha afaan hin ba'a. Iskiriittoon cabsee afaan kaaya. Akka sharraba ishiin kunne iskiriittoon cabsee afaan kaaya ture. Isaan booda oomacha baay'ee akkasitti baay'eetu keessaa gadi jennoo jedha. Injigaa. Isaan booda bakka waan an godhu gaafa wallaalu viidiyoodhaan waraabamee jira xixiqqoo. Yaalii kaanu yoo gamoo keessa fayyaatiin ogeessa fayyaa bira teenye sinirraa abdii kutannee jechuudha.
Ani abdiin kutadhe ogeessa fayyaarra. Hinduuti naan jedhu malee hin fayyiti naan hin jedhan. Maaliif isaan booda gaafa akkas jedhan ani akka fakkaatti ishiin sarchii gochuutu taa'e. Gaafan sarchii godhu hin jiru. Hindootaan natti dhufa. Afaan Oromootiin ciraayyuu hin qabu. Hindoonni gaafa natti dhufanii meeshota shaayii barbaachisu warra ishii fakkaatti ishii gaafa nargu meeshota ishii barbaachisu sanan barbaadutti taa'e. An akka kubbaa, an akka ishii keessa dhaabachuu dandeessu wantoota akkasii kana gaafa barbaade jedhu filannoo namni deebisaaf naa kennuu dide. Nama baay'ee jalattan deemee barreessaa ture. Gaafan jedhu deebisaa gaafan dhabu maafan viidiyoo tokko waraabeetoo yuutuub irratti gadi dhiisuun jedhe. Isaan booda waraabee gaafan gadhiisu akkuma carraa ta'ee afaan lamaanan jalqabe. Afaan Oromoof afaan Amaariffaanan jalqabe. Jalqaba garuu afaan Amaariffaatu nama bira qaqqabe. In qaqqabee dafanii too bakka qilleensuma irratti walirraa fuudhanii meeshaan barbaadu sun argadhe jechuudha. Fiizootiraappiyaan ta'u hundumaa mana inni mootummaa jedhu jechuudha akka biyyaatti eebbuun fiizootiraappii mi'aasaa hundumaa qabdi. Hunduma isaa guuttattee qabdi. An argames jijjiiramni argames miilli ishii kun akkas ture. Harki ishii kun dadacha'uuf deemaa ture. Amma garuu miilli ishii akkasirratti baay'ee hojjeta jechuudha waan hojjetaa ooltuuf. Ispoortii yoo xiqqaate guyyaatti 3 hojjechiifna maaliif ofii keenya baanee mana fincaanii gizee meeqa deemnee dhufna isa jedhu ani immoo guyyaatti 3 nan hojjechiisaa jechuudha maaliif qaamni ishii socho'uu qaba amma akka barbaadde akka ishiin taatuun godha amma ammayyuu argaa jirtu jechuudha yoo barbaadde diriirfataatti yoo barbaadde akka barbaadde gooti qo'annoon kun bicha akka hin jallanneen ishii eega kuni ishii jallachuun isaanii baay'ee wannoodha dhugaa olii gadi jennoodhaan ishii qofan eeguufii fi olii gadi wannoo godha malee kanadhaa jechuudha muuxannoon gabaabaa. Wanta biraa maal irratti argite gaggabdoon alatti? Gaggabdoon alatti of qabattee toon teessuu turte ka. Morma ishee of qabattee toon teessuu in iyyiti. Baay'ee humnaan ol iyyiti. Gaafa hojjettu boossii kanadha kan mallattoo isaa hundumtuu ani argama argina. Ijoollee biraa qabda? Eeyyee. Mallattoo ijoollee biraa irratti ishee irratti argite ijoollee biraa irratti hin argite. Amma maaliif daa'imman gaafa guddachaa deemaa jiranii wanti ulluutii hubannu jira. Mallattoolee danuu daa'imman ijoollee fayyaa ta'an yookaan noormaalii ta'an irraa wanta dibeetii godhu yookaan wanta adda ta'e yeroo baay'ee arguu dandeenya daa'imman kanarratti. Keessumaa ishee irratti wanta argite ijoollee daa'imman keessaan biraa irratti wanti hin argine. Durumaa jalqabe amma maalidha gara daa'imman argiteetti yoo ta'e gara ji'a 3 gaafa ta'anii maal gochuu danda'u ijaan nama hordofuu hin jalqabu akkasumas sagalee haadha isaanii abbaa isaanii adda baasuu hin jalqabu wayi wanta socho'u tokko hordofuu hin jalqabu gaafa dhufte immoo yookaan kolfanii akka seeqanii simannaa si godhu social smiling qabaatu achumaan immoo gara ji'a 6 gaafa ga'e of danda'anii taa'u morma isaaniis baatanii of danda'anii taa'uuna inni kun egaa jalqaba irratti kan argitu sochiin harka isaanii intini isaanii annaa tokko laafuu danda'a annaa tokko jabaachuu danda'a booddee sirriitti ibsina isa kanarratti maal argite otoo gaggabduun sun hin dhufin dura odoo gaggabduun sun hin dhufin dura umaal waan addaa waan an argin qabu jechuu kooti darbee halkan hin boossi malee darbee halkan hin boossi kanaan ala waan biraa waan addaa waan gootuun qabdu akkas garagaruu yaalti ji'a 4 irratti garagartee akkuma mucaa koshii jalqabaa garagartee deemuu dandeessi garuu ji'a 6 booda isa garagaruu sanis isa mormoof qabatanii akka mucaa ishiin dura ji'a 8 itti kaatee dhaabattee deemte ishiin kun immoo hin jiru sanatti iyyuu hin jiru sanatti iyyuu hin jiru sattu iyyuu taa'uu jalqabde turte baadiyyaa meeqatti kan isheen taa'uu jalqabde taa'uun eegalle isaan booddee ji'a 6 booda gara ji'a 7 ji'a 9 gaafa ji'a 9 taatu kittibaata sadhumaanii geesse gaafan geesse jedhu mucaan koo tokkoffaan ol of qabattee taa'an jirtu lammaffaa immoo ofis danda'an jirtu anaanis na barbaadaan jirtu maayidhaan jedheen gaafan jedhuun ispeeshaalistiitti liinkii na godhan isaanii jechuudha dhaqituu isaa bira dhaqee haasofsiis jedhanii dooktorii Balxaalitti liinkii na godhan
achi inni ilaalee gaafa ilaalee jedhu isaan booda qoricha isa urgufuuf akka jalqabuu qabdu jedhu dubbatee maal jedhee jidduutti kaasiin warra haadholiin akkasii yeroo baay'ee qorichi barbaachisu nuun jedhanii nutti sin ka'u waan ta'eef jechuudha. Kun abaarsadha. Wan gatii kufteef seexanni faana dha'ee ta'a. Maallaan jedhanii charchii fageessi malee akkamitti akkas goota naan jedhanii qoricha addaan kute. Qoricha hanga gabdaan fudhattee jirtu addaan kutee isaan booda bakka mana hakimis dhaquu nan dhiisee eessumayyuu gara biraayyuu deemuu dhiisee isaan booda wannoo gaafan jedhu waggaaf ja'a gaafa waggaa 2 gaafa guuttu itti deebi'e. Furdoo turtee baay'ee guddoo turtee isaan booda nama siriinjiidhaan keessaa xuuxame taate gaafa gaggabdichi inni qoricha san dhabdee itti deebi'e jechuudha. Isaan booda Doktori Baldaal waaqayyo isaan eebbisu ittan deebi'e isaanuma biratti. Gaafa deebi'e akkasi bari jedhuuni eenyu qoricha addaan kutee siin jedhee naan jedhe. Bakka attamanuu dhiiseen addaan kutee doktoriin jedhe. Eega doktorii taate bakka attuman fuftuuree naan jedhe. Ayi rakkoon qabu waan jechuu qabdan jedheeni bakka qoricha ishee eegaluu qabdi naan jedhee baay'ee jechuudha. Ammaasiin gara fayyaatiin gaafa jennu doktoroonni hundumtuu wal qixa miti. Yaani mucaa dhukkubsattuu godhachuu kee wallaaltee jirtuu siin jedhanii nama miidhan jiru. Akkasumas immoo jajjabaadhu immoo siin jedhanis jiru. Wal qixa miti jechuudha. Isaan booda bakka inni already kana fudhadhu naan jedhe. Yoo da'uu barbaaddes da'ii. Amaniitoo fudhadhu naan jedhe. Qoricha iddoo kanatti kan inni hubachiisu barbaadu qoricha jalqaban taanan akka addaan kun haadholiin jechuudha. Dhageettii fi argaan shakkami seeraan hin dhageettii fi argaa sirriitti beekti. Garuu abalu jettee addaan baasuun bartu jechuudha. Amma fakkeenyaaf sirriitti hin beekti. Bifa amma fakkeenyaaf samaawiin baay'ee ishee jeeqa. Jaallattu. Kararii keessa baay'ee ishee jeeqa. Adii baay'ee jaallatti. Adii sila gaasin dhuftan kolfite agarree. Adii baay'ee jaallatti. Adii gaafa uffatamu mana hakimii gaafa deemtu doktorii ishee baay'ee jaallatti waan ta'eef ishee faana baay'ee taphataa oolu. Kanaaf wayyaa adii sirriitti jaallatti. Manni ishiin keessa ciiftus adiidha. Maggaarajaa ishillee adiidha. Saaloonii dhumayyuu badaatti hin tolu manuma ciisichaa ishee keessa jaallatti jechuudha. Waan ishee jedhuuf jechuudha kanadha. Malee ilaaluu fi dhaga'uu sirriitti. Dhaga'uu maalan godhaa? Duratti suuta jedheen itti haasa'a. Gaafan itti haasa'u yaa naaf kolfitii naaf deebitti jechuudha. Haasa'uu akkami? Haasa'uu. Haasa'uu hin jiru. Hin jiru haasa'uun hin jiru haasa'uu waggaatti al takka. Immaa yoo jette gaafas bakka gammachuun jiru. Waggaatti tasa argamti. Tasa argamti. Kaameraan illee fudhachuu hin dandeessu. Baay'ee tasa argamti waan ta'eef kanadha. Deebifteetoo hin jettu. Tokkicha sii jetti deebifteetoo garuu hin jettu. To'annaa fincaan ishee akkasumas sagaraa boba'aa akkamiin goota? Yoggaa gububichaa boossi. Fakkeenyaaf gootee yoo daqiiqaa 5 irra turee jettee boossi. Yeroo baay'ee hubachuu fi namni hubachuu yoo dadhabu ijoollee akkasiiti. To'annaa yeroo jedhamutti fincaanni daayipariidha. Daayiparii fayyadamu. Daayiparii malee akkasii natti dhufee pooppoona godhii akkas jedhamee sa'aatiin eegames pooppoo irratti waan taa'amtu miti jechuudha. Daayiparii fayyadamti. Kan biraa gaafa nyaattu akkana tirneechuu maal jedhama? Isheen nyaata yeroo nyaattu fe'amuu keessa keessattuu amma waggaa 3tti baay'ee rakkadhaa ture. Amma waggaa 3tti muuqii dhuddii turte. Muuqii qofachuun isa gosa 16 meeqarraa walumatti sanyiin lafarraa hin jiru hundumaa walitti kuusne isaan qopheessaa fi isaan fudhattee xuuxxoo qofaanootii turte. Isaan booda maalan godhee akkasuma yaa kan interneetii kanarra googling godhe. Akkam gochuun qaba gaafan jedhu waan alanfachiisan akkasitti akka tuubbaan fakkaattu jirti.
isaan alanfachiisutti taa'e. Ilkaan ishii kana alanfachiisee biyya keenya keessatti immoo ishee amma kunoo keekii ittiin nyaatan maankaa laaftuun hin jirtu ishiin alanfachiisutti taa'e. Achi isaan booda gaafa alanfachuu bartu muuqirraa gara marqaatti asii olee butee jechuudha. Ammayyuu biddeen shiroodhaan yoo ta'e hin fe'a maaliif akka ta'e hin beeku baay'ee hin fe'amti garuu waan biraatiin gaafa ta'u inuma nyaata. Nyaata chaalenjii guddaadhaan an barsiise jechuudha. Amma jechuun fudhachuudhaaf iyyuu sa'aatii 3 ol taa'ameeti. Malee akkas akka warra kaanii dafnee nyaachifnee wayin immoo akka ijoollee koo warra kaanii bifa filachiisee kam nyaattaa kam goota jechuun hin danda'u. Amma warra kaan ijoollee warra kaan jiru jala naqeen isaan jaalatanii filatanii nyaatu fakkaata. Daabboo barbaadan, biddeenoo barbaadan, qixxaa barbaadan, an barbaadan fudhatanii nyaatu. Ishiin kun garuu marqaa fi muuqee qofadha. Amma garuu amma tokko jijjiiramne jira. Tole, egaa wanta baay'ee kaafteetta. Ispeeshaalii namoonni hawaasa biratti wantoonni baay'een dubbatamu. Daa'imman rakkoo akkasii qabani. Rakkoon kun maal sababii maalirraa kan akka dhufu maal akka ta'e bal'inaan dhumarratti kaasnee haasofna. Hawaasa biratti yeroo baay'ee tokko dhahicha jedhu beekamsa waaqayyooti jedhanii kan kaasan jiru. Akkuma jette immoo qorichallee ammatti sadarkaa dhiisutti kan ga'an jiru hawaasni. So chaalenjii kan hundumaa keessa dabartee immoo yommuu mucaan kun fooyyadu immoo yaalii gochaa fi akka jirtu dabalataan ogeessa fayyaadhaaf hordoffii gochuudhaan dabalatatti kallattii garaagaraati illee ofii killee search gochuudhaan interneetii illee barbaaduudhaan sappoortii gochaa akka jirtu dubbachaa jirta. So mee chaalenjii akkamii qaba daa'imman akkasii guddisuun chaalenjii akkamii qaba maaltu si mudate? Chaalenjii guddaa qaba doktor maaliif seetan tokkoffaan meentaalii sammuunaadha baay'ee miidhama. Jalqaba hundumaan argitu haadhaadha waan ta'eef jechuudha. Hawaasarraa haadha keemmoo abbaa keemmoo abbaa manaa keemmoo situ cubbuu hojjete an jedhu si gaafatu. Kallattiidhuma namoonni baay'een bifa kana waan kanaaf kun qalbii diddiirradhu namaan jedha. Qalbii diddiirradhu waaqayyootti qalbii diddiirradhu waaqayyoo sii fayyisuu danda'a jedhu. Hawaasarraa lammaffaa immoo nan kadhachiisaa nan godha gaafan jedhu interneetirraa birriittiin kadhachuu barteetii mana kadhannaa fa'aa geessuu diddee annaan jedhu jiru bilbilanii fa'aa waan akkasii annaan jedhan jiru. Hani jechuudha mucaa koo kana fayyisuudhaaf amma ishiin fayyitutti jedhutti amma kana argitanitti quba irraa warqeen qabu gurra koorraan qabu. Gurguradde hunduma isaa gurgufeera. Amma ishiin waan ishii barbaachisu jedhuufitti jechuudha. Godheefira. Garuu hawaasa keessatti ana qofadha isa jedhu san gaafa akkasiin hin jedhan anuma qofarra jira jedheen fudhadhee barbaadu tan ta'a. Qo'i jiruu hin jedha. Dur mana yaalaa gaafa deeme ni ilaalu. Amma gaafa mana yaalaa deemu nan ilaala ijoollee akka keenyaa jechuudha. Tiraanspoortii irratti nan ilaala. Duuba maallaan jette tokko duukaa dhiyoodhuma kana guyyaa 3-4 jechuudha. Naannoo kiyyaa mucaa waggaa 10 baattee deemti. Ijoolleen keenya waggaa baannee deemnu baadhaaf namatti hin tolan jechuun akkuma kun amma mucattiin taa'artu kana to'achuu hin danda'anii kanumaaf gaafa jedhan nan arge jechuudha dubartitti gaafa arge akkuma warra kaanii waan ani ishiidhan jedhu ishiitti fakkaate duukaa deemeen maal ta'e mucaan kee maal wiikcharii fa'aa qabdaayee akkamiin jedhee haasofsiisuuf yaale deeminarraa natti moruu fi wayni gati naan jechuu fi naan jettee haadhittiin mimmaan dhangalaasaa na dhiiftee deemte. Sababii jechoota hawaasa jechoonni hawaasni ittiin jedhaniif jechuudha. Ani baachuun dadhabne bar wiicharii maaltu si gashee mana naan jette. Lakki sin gargaara amma tokko muuxannoo waggaa 7 qaba si gargaaruu hin danda'a innaan muuxannoo waggaa 10 qabaan iyyuu naan jette. Bakka hin dheekkamu haadholiin keenya jechuudha. Maaliif sammuun miidhama? Ani sammuun miidhame jechuudha. Jalqaba amma maal akkan gorsuutti taa'e sanitti immoo haadholii irratti jalqaba ijoolleen kun Chaayinaas jiru, Ameerikaas jiru, biyyuma guguddatan biyya kamiyyuu sirriitti jiru. Isaan qofa irratti hin kufne, ana qofa irrattis akka hin kufne nan argee nan baree isaan booda maal gochuudha? Haadhatti irratti hojjechuudha dura.
manuma yaala irratti iyyuu haadha irratti hojjetame. Daa'ima qofa irratti hojjechuu odoon ta'an haadha irratti hojjechuudha. Haati of jaalatti taanaan haadha irratti hojjetameera taanaan sammuu ishii irratti himameera taanaan mucaa ishii hin kunuunsiti abbaan manaa ishii illee hin kunuunsiti. Garuu jalqabaa manaa kimi gaafa deemtu haadha ittiin odoo yaalamte goobas jabaadhu si qofaa miti kun warra ala ta'anis fakkaatti akka keetiiti odoo jedhaniini baay'ee bareedaadha. Tole gawaan baay'ee keessa chaalenjii baay'ee keessa dabarsiteetta. Eebbaa fi sammuu kunuun taphatti kolfaa jirti. Haadha tun baay'ee egaa obsaa mamee akka nama gaafatu asirraa baruu dandeenya. Maaliif akkuma arginu eebbaaf amma boqonnaan qabdu harki ishee miilli ishee wajjin of to'attee taa'uu dandeessu. Nyaata ofiin nyaachuu dandeessu. Fincaana ofiin ba'uu yookiin immoo sagaraa ofiin ba'uu dandeessu. Parsantii dhibba guutummaa haadhuma irratti hundoofti jechuudha. So mee namoonni baay'een immoo kan abdiirtu tan jiru. Rakkoo daa'imman akkasii kan qaban baay'een isaanii jiru. Akkuma jalqaba kaasuuf yaaddee. Daa'imman kanas immoo manatti kan hambisan jiru. Daa'imman kan hin geessine. Akkasumas immoo iddoo adda addaa fiiziyooteraapiin iddoo hojjetamu iddoo adda addaatti kan hin baasne jiru. Isa haadholiin manatti hafanii jiranii fi maal jetta abbaa warra isaaniitiin maal jetta hawaasas innis hamsa maalii qabda hawaasaafis. Ijoollee kana warri guddisan ekonomiidhaanis baay'ee miidhamu. Sirriidha. Haatu hojjechuu. Haatu amma fakkeenya faanaan hin dura hojjedhu hojii godhiisanii ishii bira taa'aa jira. Narsii ta'uu hin danda'a. Waan biraas ta'uu hin danda'a. Hojii isaan irraa bu'ee dhufeetoo mucaa koo qabachuu kan taa'e. Hojjettuutti kenneen deema hin jedhe hojjettuu dhiisaanumtiyyuu haadhittiin bakka ishii gubu fincaan hoggaa ishii gubu maal akka gubu hin beeku. Kanaaf biyya qarooma keessatti gaafa sarchi goonee tolaallu hawaasnis hin gargaara. Mootummaanis hin gargaara. Seerri dirqamsiisu hin jira waan ta'e irra gaafan ilaaleedhu sappoortii qabu. Kanaadaa keessatti immoo haatiif abbaan manaa ji'a keessatti wayin torbee 3 keessatti isaaniif narsii harkatti qabanii fi abbaan manaa fi haati manaa akka deemanii bashannanan hin goosisu. Xiyyeeffannoonis hin kennamaaf. Karaa mootummaas kennamuu qaba. Siivil soosaayitiin adda addaa sirriitti hojjechuu qaba. Dhaabbileen miti mootummaas sirriitti hojjechuu qaba. So gabaabumatti gama hawaasummaatiin gama mootummaatiin ogeessonni fayyaas namni hundumtus maaliif chaalenjii baay'ee qaba. Akkuma beekamu akkuma waan baay'ee dubbanne ta'uu danda'a malee harmooliin daa'ima akkasii guddisuudhaa fi yeroo guutummaa guutuutti bira jiraachuu qabu. Chaalenjii hamaa qaba. Kan hundumaa keessatti qofaa isaanii hin danda'a waan ta'eef namoonni gargaaruuf yookiin sappoortii gochuu dandeessanis namoota daa'imman rakkoo akkasii qaban rakkoo akka eebbaa qaban kanneen sappoortii gochuun baay'ee barbaachisaadha. Egaa kabajamtoota hordoftoota keenyaa daa'imman hedduun rakkoo akkasii kan qaban baay'een isaanii jiru. Mana keessa jiraatan hordoffii fayyaa gochuu akkasumas immoo abdii kutannaa tokko malee waan isaaniif barbaachisu mana keessatti gochuun barbaachisaadha. Hawaasni akkasumas immoo namoonni naannoonis immoo gargaarsaa fi tumsa garaagaraadhaan jajjabeessuu akka qaban kan jiru dhaamsa keenya dabarsuu barbaanna. Akkasumas daawwattoonni keenya sagantaa kana daawwatan Adaanachii fi daa'imman kana naannoo isaanii jiran qofa Adaanachii fi ishee namoota ishee gargaartu carraa gaarii kanatti fayyadamanii liinkii karaa yuutuubiidhaan feesbuukii tiiktookii irra jirti. Ishee argachuu dandeessu karaa keessaanis bilbila naaf yaadirraa fudhachuutanii karaa koos bilbila argatanii ishee yaaluu gargaaruu hin danda'u. Egaa namoonni gargaaruu barbaadan feesbuukii yuutuubii fayyadamte eebbaaf tuu jedhamti. Eebbaaf beekoo afaan oromootiin eebbaaf beekoo jedhama. Afaan amaariffaa eebbaaf tuubii jedhama. Afaan lachaniin hojjenna. Yaa nu hojjechiisuu nu barbaachise. Hundumaa bira ga'uu waan barbaannu fi yaadni guddaan hawaasa bira ga'uudha. Namoonni gargaaruuf tumsuu barbaadan yoo jiraatan nu barreessuu dandeessu akkasumas immoo isaaniifis barreessuu dandeessu. Egaa istuudiyoo keenyatti argamtee odeeffannoo barbaachisu akkasumas immoo muuxannoo fi mudannoo keessa dabarte hundumaa nuuf qooduu keetiif guddaa galatoomi siin jenna. Bal'inaan Dr. Siisaa wajjin dhimma fayyaa kana irratti haasofna. Galatoomi ulfaadhu. Hordoftoota keenya turtii nuti armee eebbaa wajjiniin goone irratti muuxannoo mudannoo isheerraa waan guddaa barattaniitu jedhee yaada. Mee rakkoon eebbaaf qabdu kun maali? Sababii maalirraa kan kennamatti dhufuu danda'a? Of eeggannoo akkamiitu gochuun danda'ama? Akkasumas immoo yaalii akkamiitu immoo mana yaalaatti kennamaaf kan jedhu
waliin mari'achuudhaaf immoo Dr. Siisay wajjin istiidiyootti argamna jechuudha. Mee Dr. Siisay egaa seenaa eebbaa firraati waan baay'ee hawaasni keenyas baranneeras jedhee yaada akka ogeessa fayyaa tokkotti. Rakkoon eebbaaf qabdu kun gama fayyaatiin akkamitti ilaalta? Egaa rakkoon eebbaaf qabdu kun cerebral palsy jedhama. Egaa gaafa afaan Oromootti hiikne lamsha'uu sammuu isa jedhu. Lamsha'uu sammuu. Cerebral isa jedhu sammuudhaan wal kutaa sammuu waan ta'eef sammuu jechuudha already. Akkasumas immoo palsii gaafa jennu paralysis yookaan lamsha'uu jechuudha. Isarraan kan wal qabatudha. Lamsha'uu sammuu gaafa jennu inni kan kun uumamu sammuu guddachaa jiru irratti growing yookaan developing brain irratti kan uumamuu danda'u. Inni kunis immoo sababa danuurraan ka'uu danda'a. Sababa danuurraan garuu miidhaansaa sammuu irratti miidhaa geessisudha. Sammuu irratti miidhaan geessisu sun sammuu gar tokko ta'uu danda'a yookaan iddoo baay'ee ta'uu danda'a miidhamee so partiin sammuu sun du'u yookaan non functionalii ta'a. Seelonni sammuu sun du'u. Seeliin sammuu akkuma beekamu regenerate wanta godhu miti akkuma seeliin du'eennan deebi'ee of bakka buusu. Bakka of hin buusu. Kanaafiyyuu cerebral palsiin sanaan uumamuu danda'a. Sammuu keessatti akka madaatti yookaan akka xabaasaatti ta'ee hafaa jechaadha. Egaa inni suni mallattoolee adda addaa kan inni natti agarsiisu iddoo kamitti miidhame isa jedhu. Tract yookaan iddoo kamitti yookaan paartii sammuu kutaa sammuu keessaa bakka kami kamtu miidhame isa jedhudha. Baay'ee hunda irratti hundaa'eetudha kan miidhaa sana geessisu. So cerebral palsiin kun yoo iddoo baay'inaan iddoo qaamni keenya socho'u irratti yoo ta'e yookaan iddoo visual area irratti yoo ta'e yookaan iddoo agartuu keenya irratti yoo ta'e iddoo dhaga'uu keenya irratti yoo ta'e iddoo baay'inaan harka sochoosnu irratti yoo ta'e iddoo luka sochoosnu irratti yoo ta'e gosa danuu agarsiisuu danda'a jechaadha. Isaan alatti paartota sammuu garuu gara iddoo adda addaatti miidhaan ga'uu fi tuqamuu danda'u. Isaan akkuma sanatti mallattoon isaanii gargar ta'uu danda'a. Egaa kanaaf akka sababiitti kan jedhamu sababiin ammana jedhamee kan adda baafamu baay'ee muraasa sababa isaa beekuudhaaf baay'ee ulfaachuu danda'a. Garuu persentiin 80 fi isaa ol kan ta'ani yookaan ana dhalatan yookaan immoo dhalootaan duradha miidhaa uumamuudha. Kan qaqqabuu danda'u. Yeroo dhalatanii fi dhalootaan dura jechuun gadameessa keessatti. Gadameessa keessatti gaafa jiran prenataalii fi during birth akkasuma gaafa dhalatan miidhaan kun uumamuu danda'a. Baay'inni isaa isadha. Edda dhalatanii booddees garuu dhiibbaan kun uumamuu danda'a. Keessumaa daa'imman ja'a gad jiran irratti. Uumamuu danda'a baay'ee wanti ni ta'e. Inni kun egaa miidhaa sammuu eddanti ni ta'e booddee encephalopathy seenuu fida. So wanto sammuu iddoo jeequmsa sammuu iddoo baay'ee irratti miidhaan dhufu kani iddoo tokko irratti baay'ee cimaa ta'uu danda'a. Paartii tokko irratti iddoo cimaa paartii tokko irratti immoo iddoo laafaa ta'uu danda'a. Paartiin tokko immoo nagaa ta'uu danda'a jechaadha. Baay'inaan egaa kan beekame kan inni jedhu yeroo baay'ee kan akka biyya keenya keessatti kan yeroo da'umsaa irratti kan ka'edha. Keessumaa ukkaanfamanii ijoolleen dhalatan irratti inni kun baay'ee beekamaadha. Inni kun ijoolleen gaafa ukkaanfamanii dhalatan cerebral palsy develop gochuu danda'u. Annaa sanatti prenatal asphyxia isa jennu. Perinatal asphyxia. Ukkaanfamuu daa'immaniiti. Akka dhalataniin hafuura baafachuu dadhabuu daa'imoonni akkasii hin bu'an akka dhalataniini laamsha'uu egaa sana booddee duraa irratti yookaan torban durootaa irratti qaamni isaanii laafuu yookaan jabaachuu yookaan immoo jijjiiramuu danda'a. Sana booddee gara gaafa guddachaa gara ja'aan booddee gara waggaadhaa ol gaafa ta'an akka gogaa dhufuu danda'a. Qaamni isaanii diriiruu danda'u. Stiif garmalee kottoonfatee diriiruu dadhabuu ta'a.
haala kanaan mallattoo. Wantoonni egaa akkan ukkaanfamuun isadha. Ciniinsuun irra turuu danda'a. Otoo hin beekamiin immoo daa'imni akka ukkaanfamee turuun rakkina kanaan fidaa infekshinii yoo jiraate gadameessa keessas gaafa jiran akkasumas immoo yommuu dhalatan irratti dhiibbaan akkanaa miidhamni haadharra yoo ga'e dhukkubni haadharra yoo jiraate rakkinoota akkanaatiif isaan saaxiluu danda'a. Kanaafiyyuu ati ordoffii hin qabne infekshinii akkanaaf saaxilamti ta'e yookaan miidhaa adda addaatiif saaxilamti ta'e rakkina kana godhachuu danda'u. Akkasumas immoo ijoolleen yeroo malee dhalatan keessuma baay'ee koomanidha. Piriitarmii ijoollee ta'an irratti jechaadha. Ijoollee yeroo malee dhalatan yeroo jennu maatii meeqa gadi? Torban 37 gaditti ijoolleen dhalatan piriitarmii jenna. So torban 37 gadi piriitarmii keessuma ekstiriim piriitarmii 34 fi isaa gad warra ta'anii inni riiskii guddaa tokkodha. Akkasumas ijoolleen weetiin isaanii immoo xiqqaa ta'e. Ulfaatinni qaama isaanii yeroo dhalatan baay'ee xiqqoo ta'e keessumaa kiiloo 2 fi isaa gad ta'anii riiskii kanaaf baay'ee saaxilamuu ta'u gaafa dhalatan akkasumas dhaloota booddees otoo hin dhalatiinis egaa dhiibbaan stresiin irra jiru kana sammuu isaanii irratti akka miidhamu akka madaa'u inni yoo tokkicha immoo madaa'e yookaan miidhamee ta'e dafee yookaan irra deebi'ee fayyuu dhiisuu danda'a jechaadha. So cerebral palsy akkanaa jennu malee baay'eedhuma koomanidha. Amma biyya Ameerikaatti yoo jenne ijoollee 300-400 ta'an keessaa daa'imni tokko cerebral palsy qaba. Which is baay'ee huge dhega. Yaadi egaa akka biyya keenyaatti immoo yaadi haadholiin baay'ee hordoffii hin godhanii infekshinii baay'ee jira. Akkasumas immoo hordoffiin haadha deessuudhaaf godhamu akka biyyoota guddaallee haalaan jabaanne irratti dhiibbaan kun baay'ee signifikantiidha jechaadha. Inni kun baay'ee jira, baay'ee babal'atee jira. Inni akka uummata immoo miliyoona 120 fi isa ol ta'uudhaaf yoo yaadne daa'imman akkanaa danuu jiru. Akkasumas immoo young nation jedhamamini biyya keenyaa fi biyyoonni Afrikaan danuu keessatti baay'inaan parsantii 60 fi isa ol ta'an egaa daa'imman waggaa 14 gadiiti. 14 fi isaa gadiiti. Daa'imman akkanaa keessatti egaa daa'imman kun baay'ee raampantiidha, baay'ee jira. Maalidha gaarummaan isaa egaa cerebral palsy gaafa jennu hundumtuu gosuma tokko miti. Akkasumas immoo severity yookaan miidhamni isaa salphaa ta'uu danda'a. Hammaatas ta'uu danda'a. So reenjii kana keessatti danuu jira. Reenjii kana keessatti. Fakkeenyaaf daa'imman tokko tokko harka isaanii mirgaa qofaan laamsha'a. Daa'imman tokko tokko harka isaanii lamaantu laamsha'a. Daa'imman tokko tokko luka isaanii laamsha'a. Daa'imman tokko tokko guutuu karaa bitaa yookaan karaa mirgaa laamsha'uu jira. Bakkuma sammuun sun miidhame irratti hundaa'u. Bakkuma sammuun sun daa'imman tokko tokko iji isaanii qofti miidhamuu danda'a. Dhaga'uun isaanii miidhamuu danda'a. So paartii yookaan bakka sammuun isaanii miidhame kanadha baay'ee murteessaan jechaadha. Innis immoo ekstenshinii qaba. Iddoo tuqaan tokkoo fi yoo babal'atee miidhame ta'e akkasumas mallattoon isaas jajjabaachaa deema. So amma gosa adda addaa amma spastic CP ni jennu baay'ee koomanidha. Spastic jechaan egaa stiifii ta'uu jabaatu kanadha. Akka isaanii diriiruu hin danda'u jabaata diriirsuudhaaf. Diriirsuudhaaf inni kun hin jabaata. Fakkeenya namni tokko namni ispeeshaalistiin tokko MRI yookaan wanta danuun barbaadu ijoollee kana adda baasee beekuudhaaf yookaan ogeessonni fayyaa kan adda baasanii beekuudhaaf namni daa'imman irratti hojjetu kan adda baasee beekuudhaaf baay'ee ulfaataa miti. Daa'imman akkana sammuu isaanii miidhameera wanta ta'eef guddinni sammuu isaanii akka eegameen ta'u guddinni sammuu isaanii akka eegame waan taaneef sammuu isaanii xinnaa ta'a. Yoo so microcephaly jenne isa kana. Amma mucaa eebbaaf amma otoo argine otoo cheekii goone head circumference ishee xinnoodha. Sammuu ishee mataan ishee maaliif daa'imman kaaniin kan wal bira qabamee ilaalu umurii ishee irra kan jiran xiqqaadha. Xiqqaadha baay'ee xiqqaadha. Daa'imman kanatti maaliif sammuun guddinni sammuu kan eegnu
baay'inaan kan guddatu jalqaba waggaa lama irratti miidhaa yoo jiraate it's a very critical period. Waggaa lamaan jalqaba keessumaa guddina sammuudhaaf. So wanti isarratti miidhaa godhu yoo jiraate sammuu isaanii guddatu. Sammuu isaanii guddatu taanaan skaliin isaanii yookaan lafeen mataa isaanii kunis akka barbaadetti hin guddatu jechaadha. So microcephaly develop godhu. Daa'imman akkanaa sosochii adda addaa qaama isaanii irratti argite ijji isaanii sosochii garaagaraa agarsiisuu danda'a yoo miidhameera ta'e. Fakkeenyaaf mucaan kun akka strabismus jennu takka qabdi. Sochiin ija isheetii yoo ta'e baay'ee olii gadi ni jira. Deema. Strabismus jennu qabdi. Akkasumas immoo arraba isaanii babbaasii yeroo baay'ee sosochoosuu maal jechuu isa qofa miti dololuu maaliifi secretion isaanii to'achuu hin danda'an yookaan gogora isaanii to'achuu waan hin danda'anii fi ingororuu jedhama. Inni tokko droolingiin amma intinii tokkodha. Isarratti argina ijoollee kana yeroo baay'ee gaafa nyaata hin fe'amu. So like baay'ee inni kun immoo riskiidha fe'amu jecha gaafa yeroo baay'ee nyaata kan somba keessas galuu danda'a waan ta'eef aspirate godhu gara sombaatti intini jedhanii aspiration pneumonia develop godhu. So recurrent infectioniin isaan keessuma kan sombaa isaan qabatu kun guddina isaanii miidhaa wanta danuu isaanii miidha. Egaa maalidhaa fi kana control gochuu danda'an naannoo morma kana laryngeal pharyngeal mas inni jira mini kan itti liqimsitu maashaal liqimsitu kun jira. Maashaal liqimsitu kuni akka barbaaddeetti coordinating ta'u isaaniif jechaadha. To'atamuuf. Generally cerebral palsy gaafa jennu wanta isa motor jennudha kan miidhamu. Motor like maashaawwan keenya kan maashaawwan kan socho'an kan wayi coordinate gochuu danda'an isaan kanadha. Maashaawwan harkaa danuu kan lukaa ta'uu danda'a. Kan adda addaa ta'uu qaama keenya adda addaa ta'uu danda'a. Isaan kun kan itti liqimsitu keenya ta'uu danda'a. Isaan kanatu laafa. Isaan kanatu laafa. Yookaan baay'ee jabaatu so akka barbaadanitti relaxii godhanii contracting godhanii yookaan gallakkisanii deebisanii walitti sassaabamuu hin danda'anii isa kana gaafa ta'e riskiidha ta'a jechaadha. Kana fe'amuun hin jiraata. Harki isaanii akka barbaadanitti hin sochoosanii yookaan like laamsha'ee ta'a. Lukti isaanii laamsha'uu danda'a. Akkasumas immoo poosterii garaagaraa akkanatti argite amma mucaan kun akkanatti jiru. Egaa poosterii garaagaraa qaama isaanii irratti developii luka isaanii irratti developii gochuu danda'u. Isaan alatti daa'imman akkanaa irratti even like annaa tokko dugdi isaaniillee dacha'uu sochii qaamni isaanii baay'ee jabaatee relaxii ta'uu dadhabu yookaan wal socho'uu dadhabuun fa'aa hin jiraata. Dystonia fa'aa isa jennu developii gochuu danda'u. Paralysis malee jechaadha egaa like paralysis hin jira. Akkasumas immoo qaamni isaanii baay'ee jabaachuun kun hin jira. Akkasumas immoo ofirra socho'anii fa'aa inni ofirra fa'aa maramanii gaafa baay'ee qaamni isaanii guutuun gaafa annaanni jabaatu hin jiraata. Dystonia isa jennus developii godhanii gaafa jedhan egaa hin jiraata. Inni immoo dhiibbaa mataa isaatii qaba. Lafee dugdaa irratti dhiibbaa mataa isaatii qaba. Qaama adda addaa keenya irratti dhiibbaa mataa isaatii qaba. Inni kunis tokkodha. Daa'imman kana wajjin marsee kan jiru egaa kan bira daa'imman kana yeroo baay'ee gaafa argite jettu guddinni isaanii akka guddina daa'imman biraa miti. Kan irratti baratamu morlatuun jalqaba yookaan namni expertii ta'e kan beekuu qabu. Amma fakkeenyaaf nuti kan gorsinu well child follow up klinikii yookaan daa'imman nuti nagaa ta'an iyyuu ordofii barbaachisa. Maaliif guddinni isaanii growth and development isaanii ordofamuu qaba. So gaafa amma daa'imman tokko ji'a sadiitti maal akka goonu beekna morma ishee supportii gochuu danda'u qabdi. Yoo baay'ate ji'a amma ji'a afuriitti keessa social smiling jiraachuu qabu. Like namatti seeqanii simachuun jira. Dhagahanii sanaaf respondii gochuun hin jiraata. Gaafa ji'a ja'a ta'an of danda'anii taa'u. Gaafa ji'a akkasumas gaafa ji'a ja'a harka isaanii tokkorraa gara harka isaaniitti gubbaa yoo xinnaa gubbaa yoo jiraatu waan adda addaa daddabarsuu. Gaafa ji'a sagalii ta'e pincer grasp isa jennu jira wantoota kaasanii quba isaaniitiin kaasanii gara afaan isaanii gara iddoo adda addaa geessuun akkasumas gaafa waggaa tokko ta'anii deemuu danda'uun amma ji'a sagalii booddee daaddee jechuu jalqabanii qabna waggaa tokko hanga waggaa tokkoof ji'a sadii fa'aa deemuu
akka danda'an gochuu deebiitii immoo abbaa ammaa jechuun immoo gara waggaa tokkotti jalqabsii galee sana booddee deemanii fiiguu waggaa walakkaa gaafate gara fiiguutti more of jabaachaa deemuu akkasumas immoo fine motor kan jennu sochii adda addaa amma fakkeenyaaf way sararuu way fakkii kaasuu waan adda addaa giingoo kaasuu boca garaagaraa kaasuu inni umurii isaaniitti waan tullutti expect goonu jira wanta kana yeroo kanatti kan achieve gochuu qabna jechuudha so like guddinni daa'imman tokko gross motor isa jennu sochii qaamummaa isa guddaa maashaa fine motor isa jennu wantuma baay'ee artistic ta'e irratti wanta coordination barbaadu kan hojjetan speech and language dhaga'uu dubbachuu inni jennu jira social development inni jennu guddina hawaasummaa isa jennu egaa guddina hawaasummaa isa jennu daa'imni kun seeqanii nama simachuu waan adda addaa achumaan daa'ima wajjin taphachuu nama inni dhufee immoo sodaachuu adda baasuu kana gaafa guddatanii dhufan isa kanaan gaafa arginu so ordoffii kana yoo qabaatan salphumatti daftee bira qaqqabuu dandeessa jechaadha isa kana gaafa godhan lammaffaa gaggabdoo qabaachuu daa'imman kun danuu gaggabdoon qabaatu akkasumas fincaan isaanii to'atanii bobaa isaanii to'atanii inni kun egaa intini mallattoo biraati kan sarara parsii qabaachuu isaanii kan sitti agarsiisu so gosa danuu like qaama isaanii guutuutti intini jechuu danda'a egaa daa'imni tokko hundumaa kana qaba lakki hundumtuu kana qabaachuu dhiisuu danda'a daa'imni tokko akkasiin jedhe like salphaa ta'uu danda'a hammaata ta'uu danda'a harka isaa qofa intini jechuu dololuu yookaan ija isaa yookaan gurra isaa way tokko qabaachuu daa'imman tokko immoo guutummaa qaama isaanii spaastika quadriplegic qaama isaa guutummaa isaanii fincaan isaanii to'atanii bobaa isaanii to'atanii dololuu nyaata seeraa liqimsuu hin danda'an hundumtuu akka akkuma hammeenya isaatiitti yookaan akka miidhaa isaatiitti hin murtaa'e jechaadha inni tokko isa kanadha lammaffaa gaafa dhufnee ilaallu immoo daa'imni tokko isolated wanta ta'e qofa qabaachuu danda'u like isolated motor IQ isaanii normaalii ta'uu danda'a like xiinsammuu isaanii gaariidha daa'imman akkanaa yoo gaarii argite wanta tokko baay'eedhuma super smartii ta'uu danda'u like qaamni isaanii kan otoo socho'iin sammuu isaanii nagaa ta'e IQ isaanii baay'ee super brilliant ta'uu danda'a daa'imman tokko immoo IQ isaaniis miidhamuu danda'a jechaadha so like maalidha spectrumii qaba afaan oromootiin maal akka jennu hin beeku spectrumii qaba so spectrumiin sun gosa adda addaa ta'uu danda'a miidhama adda addaa keessas ta'uu danda'a egaa ijoolleen kan baay'inaan yoo argine jennu garuu salphaa isaatu jira baay'inaan kan jiran jechaadha. Tole baay'ee galatoomii as keessatti wantoota baay'ee kaafteetta. Especially mallattoon agarsiisu akkasumas immoo rakkoon kun akkuma jalqaba irratti kaasuudhaaf yaadne baay'inaanis badaan waan hin dubbatamneef hawaasni dhibee kan maal akka ta'e iyyuu hin beeku. Jalqaba mudannoo isheerraa gaatureerraas wanta kaaftes namoonni baay'een rakkoo seexana yookiin immoo dha'ichadhaa cubboo hojjettee akkasitti dhufe jedhanii kan yaadan jiru. Garuu rakkoo maalirraa akka dhufu sababa maalirraa akka namatti dhufuu danda'u bal'inaan kaastee dubbatteetta. Dabalataan immoo egaa wantoota amma dubbatte keessaa hordoftoonni keenya ammas irra deebiin akka isaan hubatan kan barbaadu daa'imman isaanii cheekaappii fooloo'aappii gochuu akka isaan qaban. Hawaasa keenya biratti wanti baratame tokko maalla namni baay'een erga dhukkubsatee booda. Daa'imman mataasaa yoo qufaan qabe yookiin toonsiliin dhukkuba yookiin immoo gurra infekshinii gurraa qabu jedhanii mana yaalaa fidu. Akkasitoo akka hin qabne haala guddina daa'imman isaanii yookiin immoo yeroo takka akkuma jetti dhibeen kun mallattoo dhibee kanaa keessaa tokko dubatti harkifannaa haala guddina isaaniiti. Yookiin immoo developmental delay kan jedhu jechuudha. Bal'inaan kaaftee haasofteetta. Dubatti harkifachuu danda'a waan ta'eef kanaaf maatiin illee daa'imman keessan hordoffii gochuuf hin baay'ee barbaachisaadha. Yeroo isaan dhukkubsatan qofa osoo hin taane mana yaalaa yommuu dhufan haala guddina isaanii ilaalamaa akkasumas immoo gorsi garaagaraa kennamuufii danda'a waan ta'eef mana yaalaa fi asumaanis egaa like wanti kun abaarsa miti yookaan nama tokkorraa sababii cubboo hojjetteefis kan itti miti kan itti dhufus miti yoo wantati
saba tokko taateef afaan tokko dubbattu wanta addaa jeenetikiidhaan wanta walii ilaallatu hin qabu. Inni kun baay'ee hubatamuu qaba. Abaarsaan wanta walii ilaallatu qaba. Wanta adda addaa gochuu danda'a. Inni kun dhukkubni kun akkasumas dhukkuba like supportive caring godhamuu fi danda'u yaalamuu danda'u garuu guutumaan guutuutti fayyuu dhiisuu danda'a. Segalee guutumaan guutuutti fayyuu dhiisuu danda'a garuu jijjiirama guddaa agarsiisuu danda'a. Egaa wanta abaarsaa yookaan wanta cubbuu miti ijoolleen kun jijjiirama agarsiisuu danda'u. Ijoolleen kun immoo sababaadha kennaadha. Kennaa rabbisii kenne immoo sababa ittiin hojjetama. Haati kun wanta dinqii hojjechaa jirti. Daa'imman kana waan qabduu fi daa'imman kan biraallee gargaaraa jirti. Haadholii biraa gargaaraa jirti. Yaadega namoota danuu barsiisaa jirti. Sababa gama miidiyaan illee namoota naannoo ishee jiran alatti namoota kan barsiisaa kan biraa jirti. Akka biyyaatti egaa bold taatee baatee uummata kana barsiisaa jirti. Maalidhaa daa'imman akkana guddinni isaanii duubattaaf rakkinoota adda addaa salphalsiisuu danda'a. Rakkinoota adda addaa qaban gaggabdoo qaban jedhuu danda'a. Inni kun abaarsa miti. Gaggabdoon amma edda qoricha fudhatee kan ishee controlled ta'eera. Kana wantoonni danuu fiiziyooteraappii edda jalqabdee wantoonni danuu fooyya'aa jiru. Wiilcharii irratti wakarii waan adda addaa egaa booddeedhaan jijjiirama guddaa agarsiisuu hin danda'u. Wanta ta'eef hawaasni kana beekee daa'imman kana gara hordoffiitti abdiin kutiin gara yaaliitti hordoffiitti gara gargaarsa barbaachuutti gara muuxannoo argachuutti deemuu qaba. Yaalii wal qabatee waan tokko kaafteetta. So egaa rakkoon kun sababa garaagaraan kan kee namatti dhufa jenneerra hordoffii barbaadu akkasumas immoo yaalii barbaadu. Daa'imman akkasiidhaaf mana yaalatti yookiin yommuu isaan mana yaalaa dhufan yaalii akkamiitu kennamaaf bal'inaan kaasne yookiin immoo yaada yaaliin ispeesifikaalii daa'imman kanaaf kennamu maalla. Dabalataan immoo manatti immoo maatiin of eeggannoo fi kunuunsa akkamii gochuu fi qabu daa'imman akkasiidhaa fi kan jedhu immoo kaastee akka taasisutu barbaade. Egaati yaaliin nuti like daa'imman hordoffii kanaa qaban cerebral palsy developmental clinic jennee qabna hospitaala keenyatti. Daa'immoota danuutu hojjeta ilaalama like kumaataman. Keezii hedduu jira. Keezii hedduu jira. Keezii hedduu jira daa'imman danuutu dhufee egaa hordoffii kana godha. Maalidhaa daa'imman kanarratti egaa rakkinni kuni akkansiin jedhe kun like treatii godhamuu danda'a. Garuu curii complete curii argachuu dhiisuu hin dandeenyu. Guutummaa guutuutti fayyuudha yoo baatanis. Guutummaa guutuutti fayyuu dhiisuu danda'a fayyani. Inni isa kanadha. Inni kun biyya alaattis haa ta'u iyyatummatti iyyuu yaalame guutummaan guutuutti hin fayyu. Garuu jijjiirama agarsiisuu danda'a. Treatii godhamuu danda'a. Yaaliin kennamuufii danda'a. Amma luti akka mana yaalatti kan godhamu gaggabduu yoo qabaatan gaggabduun isaanii akkasumas immoo incontinency yookaan fincaan isaanii to'achiisuu danda'a. Sagaraa to'achiisuu danda'a. Isaaf qulqullina isaanii akkamitti akka eegu amma daa'imman akkanaa keessumaa risk infectioniidhaaf riskii qabu bilaadariin isaaniis dysfunctionalii ta'uu danda'a. Isaan kan amma catheterization intermittent catheterization annagoon ujummoo fincaanii clean intermittent catheterization annaa recommendii goonu jira ijoollee akkanaatiif akkasumas immoo ijoollee tokko tokko baay'ee gaafa fe'uun isaanii baay'ee rakkisuun annaa tokko tuubboodhaan galchine tuubboodhaan IMG tube yookaan orogastric tube yookaan nasogastric tube galchine akka isaan nyaata argatanii gochuudha. Maalidhaa sitti fakkaatenaaf yaada dhibeen kuni tokkicha uumame jechaan achumaan ittiin jedhame daa'imman kana baay'inaan kan walitti dhufee jiru malnutritionii qabaatu yookaan hanqina nyaataa qabaatu. Inni kun baay'ee koomanidha. Prevalensiin daa'imman kana irratti baay'ee tokkoffaa wanta jabaa ta'e nyaatanii wantuma deebi'iiti immoo akka dubartiin kunis dura jecha turte social supportiin naannaa sana jiru baay'ee cimaa miti. Deeggarsa hawaasummaa galiin isaanii gabaa miti ikonomikaalii injeeqamuu rakkatu. So daa'imman kana gaafa dhufteettu egaa maatiin yookaan haati
wanta gaarii tokko dhiyeessuu fi dhiisuu dandeessi gaa miti akkasumas daa'imman kun fe'amu infekshiniidhaaf baay'ee saaxilamu yeroo baay'ee infekshinii dafee yeroo baay'ee hospitaala galu rakkina adda addaa keessan immoo so hanqina nyaataaf baay'ee saaxilamoodha daa'imman kun infekshinii baay'ee saaxilamoodha fe'anii yookaan aspirationiidhaaf baay'ee saaxilamoodha infekshinii sombaaf baay'ee saaxilamoodha isaan kana hubanne so like is supporti waan isaan gochuu danda'an nyaataan akka isaan supporti gochuu danda'an mana yaalaatti gargaarsa kan argachuu danda'u fakkeenyaaf plaampneetii yookaan adda nyaata nutritionii mana yaalaatti ajajameef yoo jedhe naannoo isaaniitti argatanii daa'imman kun akka of danda'anii akka nyaata gahaa argatan gochuun ni danda'ama. Kan biraa gaafa motor disabilitiin kuni baay'ee siivarii gaafa maasha qaama isaanii baay'ee cimaa yoo ta'e toksiinonni adda addaa kan botuliinium toksiiniin biyyoota adda addaa irraa baay'ee qarshiin isaanii baay'ee guddaadha. Biyya keenya keessatti argamuun fa'aa baay'ee rakkisaadha. Namoonni danda'an biyya laafichisiisanii sana fa'aa gaafa kenninuuf jira distooniyaa gaafa qabaatan isa to'achuudhaaf sochii qaamaa akka malee yoo qabaatan ofirra naannoo maramuu fa'aa waan akkanaa yoo qabaatan isa riilaaksii gochuudhaaf qorichoonni lallaan jira. Akkasumas mana yaalaatti fiiziyooteraapiin hin kennama. Baay'ooliin hospitaalonni danuu fiiziyooteraapiin kennama. Fiiziyooteraappii sanas hordofu maaliifii dura fiiziyooteraappii manatti hojjechuuf dura maal gochuu qabda barachuu qabda. Rakkinni inni guddaan fiiziyooteraappii hospitaalonni danuun hin qabanii reef garuu babal'achaa jira. Mootummaanis kana irratti xiyyeeffannaa kennee fiiziyooteraappii sirriitti babal'isuu qaba. Lammaffaa irratti fiiziyooteraappii sana ogeeyyiin fayyaa mana keessatti immoo haati abbaan akkasumas immoo namoonni gargaarsa kennuuf danda'an akka baratan leenjii kennuuf baay'ee murteessaadha. Mana yaalaatti inni hin yaalamu. Inni kan yaalamu garuu hospitaala muraasattidha kan kennu. Fiiziyooteraappii seenterii kan qabanis hospitaala baay'ee muraasadha. Isa kana baay'ee hubatamuuf irratti hojjetamuu qaba. So deebi'itti immoo gaafa mana keessa deemanii fiiziyooteraappii ittiin hojjetan meeshaa danuu isaan barbaachisa. So isa kanas hanqinni kun baay'ee jira. Inni kun baay'ee irratti hojjeta akka mootummaatti xiyyeeffannaa irratti kennamee baay'ee hojjetamuu qaba. Maaliifii harka isaanii kan ittiin hojjechiistu, luka isaanii kan ittiin hojjechiistu, morma isaanii kan ittiin hojjechiistu, sigalee qaama isaanii isa biraa kan ittiin hojjestu akka isaan deemuu danda'an, akka isaan daandii deemuu jedhan gaafa guddatan immoo wiilchariin isaan barbaachisa waan adda addaa wakiin geedii isaan kun isaan barbaachisu wanta ta'eef isaan kana like hundumtuu irratti hojjetee daa'imman akkanaa otoo aksasii akkanaa akka qabaatan manatti yoo danda'ame naannaa sanatti naannaa isaan jiraatan kutaa magaalaa ta'uu danda'a kutaa biyyaa keessatti naannaa isaanii ganda keessatti ta'uu danda'a wanta akkana otoo jiraate mana yaala naannaa isaan inni sinna kanarratti mootummaanis namoonni dhimmi kun isaan ilaallatu namoonni immoo namummaan itti dhaga'amu hundumtuu gargaarsa kan otoo godhanii daa'imman kana gargaaruu danda'u. Maaliif daa'imman kennaa waaqayyooti daa'imman kana seeraan guddisuu qabna. Seeraan guddisuu gaafa qabne daa'imma ati fayyaa qabda taanaan boru carraan ati daa'imman akkana godhachuun kee shurii miti hin beektu kan si qunnamuna daa'immoota akkana gargaaruun baay'ee murteessaadha. So like isaan kana gaafa gargaarree jenne maatiin mana keessatti fiiziyooteraappii kana hojjechiisuu hin danda'u. Nyaata isaanii kan nama nyaata dubartiin kun nama dura dubbachaa turte Addeen Adaanach nyaata isaan nyaatan amma yeroo baay'ee buuqiidhuma qofa kennuuf yoo ta'e inni isaan miidhadeemu nyaata adda addaa ta'uu qaba. Nyaata pirootinii qabu ta'uu danda'a, kaarboohayidireetii gahaa ta'uu qaba. Nyaata qaama isaanii ijaaruu danda'u. Isa kana gochuu qabu. Maatiin amma daa'imman akkanaa godhanis isa kana waan adda addaatiin gochuu danda'u. Isaan akkamitti amma isheen dura dubbachaa turte meeshaaleen tokko kan gargaaran jiru amma morma isaanii faaranjaal masalii isaanii kana jabeessuudhaaf kan ta'u nyaatan tanii jedha. Amma isheen dhangala'aa irraa kaatee marqaa wanta samii soolidii isa jennu irratti keessetti so wanta soolidii ta'an akka fudhatanii fi isa kanas wantoota meeshaan adda addaa isaan gargaaran baay'ee jira. Isaan kanas amma danda'ametti namoonni biyya alaa jiranis isaan kana gargaaru mootummaanis xiyyeeffannaa irratti kennee
akkuma sappoortii ijoollee disabilitii waan adda addaa qabaniif akkuma oomishamutu daa'imman kanas seentarii godhamee hojjetame baay'ee murteessaadha. Garuu egaa daa'imman kana kan siin jedhe baay'inaan kan rakkina adda addaa dhuunfata soosho-ikoonoomik staatasiin isaanii namoota gadi bu'aa ta'e irratti isa qofa otoo hin ta'in sana booddees immoo baay'ee miidhamu. Baay'ooliin isaanii otoo nu bira dhuftee ilaalte baay'ooliin isaanii single maazariidha. Abbaa manaa isaanii walii kan jiru. Kuni baay'ee kun wantuma riisarchiidhaan intini jedhan. Isaan kana yeroo baay'ee tekeerii kan godhani haadholiidha. Haadholiin immoo isaan tekeerii gochuudhaaf hojii hojjechaa hin danda'amu. Hojjettuutti mucaa kana hojjettuutti istee deemuu hin dandeessu. Namni obsa sana siin qabaatanii ogummaa sana siin qabaatanii fedhii sana siin horatan. So haati tokko sana hojjettee isaan gargaaruudhaaf baay'ee rakkisaa ta'a jechaadha. Isa kanadha abbootiin yeroo baay'ee kun akka abaarsaatti akka waan haati fiddee dogoggora haadhaa wayiitti waan adda addaa kana hubachuun hin jira. Inni kun baay'ee sirraa'uu qaba. Amma danda'ametti sappoortiiv envaayiromentii irratti hojjechuun baay'ee murteessaadha. Abbootiin kana gargaaru maatiin firoonni akkasumas immoo hawaasni bal'aan mootummaaf miti mootummaan isaan kana gargaaree yoo ta'u baate baay'ee rakkisaadha. Maalulaa baay'ooliin isaanii hojiin qabanii baay'ooliin isaanii yookaan dhiisanii manumatti gatanii deemu. So manumatti gatanii hojii wayii hojjetanii dhufanii gaafa jedhamu mucaan baay'ee rakkateera rakkina adda addaa keessa maaliif yaadi daayipariin jijjiiramuu qaba. Waan hundumtuu yeroo ta'an jijjiiramu taane daayipar darmaataayitisii qaba beektaa. So maaliif wanta adda addaa qaama isaanii irratti hin ba'a fincaan gaafa irra ture sagaraan gaafa irra ture so hin madaa'u madaa sana fayyuusuun baay'ee rakkisaa ta'a. Yeroo kaan namni tokko immoo yookaan ijoollee xinnaatti fa'aa kennanii deemu. Gaafa sana isaan gaafa nyaata kennuufiif jedhan immoo fe'amuun hin jiraata. So ijoolleen kun aspaayireetii godhanii yeroo baay'ee bakka baay'ooliin isaanii kan du'an rakkina dhukkubichaan otoo hin ta'in infekshinii sombaa fa'aa qabaatanii isaan baay'een infekshinii adda garaagaraa qabaataniif baay'oon isaanii deemee infekshiniin fincaa'utuun jumoo fincaanii riikirant yeroo irra deddeebi'ee isaan qaburraan kaleen isaanii feelii gochuu waan adda addaa irraa hin qaqqabu. Inni kun wanta danuun gaafa deeme komplikeetii gochaa hin deema wanta ta'eef hundumtuu xiyyeeffannaa addaa kennu isa daa'imman akkana gargaaru baay'ee barbaachisaadha. Daa'imman warra salphaa ta'eef immoo danuu progresii danuu agarsiisuu danda'a. Mana barumsaa irratti akka isaan godhan laanguweejiidha yoo ta'e speech therapy'n hin jiraata. Speech therapy'n ammas mana yaalatti kennamaa hin jiraata. Daa'imman akkana gargaaruun hin danda'ama. Dhaga'uudha yoo ta'e immoo hearing aidiin hin jiraata. Siiveriitiin isaa ilaalamee akkasumas immoo wantoonni manatsiriidhaan sirra'an hin jiraatu. Daa'imman kun egaa rakkina ijaaf rakkina gurraaf infekshinii gurraaf waan adda addaaf hin saaxilamu wanta ta'eef isa kanas hordoffiin baay'ee barbaachisaadha. Maatiin yeroo baay'ee rakkinni isaa hordoffii hin fida. Dhukkubni kun kana jedhama. Gaafa jedhan bakka jijjiiraman qabu. Bakka mucaan kun fayyuu hin danda'u jedhee achuma dhiisa. Sana booddee rakkinni dirra qaqqabe booddeedha deebisee kan fidu. Inni kun ta'uu hin qabu. Qoricha isaanii seeraan fudhachuu qabu. Daa'imman akkana hordoffiin isaanii ilaalamee itti fufuu qabu. Fiiziyooteraapiin ji'a tokkoon ji'a lamaan ji'a sadiin fudhisuu danda'a. It may take like years waggaa dheeraadhaaf hojjechiistee jijjiirama wayii argachuu dandeessa. Kanaafiyyuu paartii karaa tokko inni tokko fooyyee karaa tokko immoo boodatti hafuun hin jiraataan. Isa kan abdii otoo hin kutatiin akkuma like isa kana paartiidhuma isaanii godhanii paartiidhuma jireenya isaanii godhanii maatiinis ollaanis firris hawaasnis isaan kana gargaaree fiiziyooteraappii hojjechiisuu irra waan adda addaa irra gochuu qabna. Isa akka haala kanaan gargaaruu qabna. Tole galatoomii dooktar dhimma laamshoo guddina sammuu daa'immanii irratti maal akka ta'e akkasumas sababii maalirraa kan kennamatti akka dhufuu danda'uu fi yaalii isaa maal akka barbaachisu yaada bareedaa odeeffannoo gaarii kan hawaasa keenya raangoo kennaaf guddaa galatoomii siin jenna. Yeroo keenya wajjin deemuudhaa fi sagantaa keenya asirratti raawwanna. Atis istiidiyoo keenyatti argamtee odeeffannoo bal'aa fi odeeffannoo kana fakkaata hawaasa keenya biraan qaqqabsiisu keessatti guddaa galatoomii siin jenna. Fayyaa ta'e. Ayyee ulfaadhu naaf yaada galatoomii. Egaa hin kabajamtoota hordoftoota keenya dhimma laamshoo guddina sammuu daa'immanii ilaalchisee odeeffannoo isiniif kennaa turreerra barumsa guddaa akka argattan abdii guddaan qaba.
Istuudiyoo keenyatti argamuudhaanis harmeen eebbaa akkasumas immoo Dr. Siisay Lammaa ispeeshaalistiin yaalii daa'immanii odeeffannoo isiniif kennaniiraati barumsa guddaa argattan jedhee abdii guddaan qaba. Hanga xumuraatti nu waliin ta'uun obsa waan nu hordoftaniif guddaa galatoomaa isin jenna. Torban mata duree biraatiin hanga walitti deemnutti nagaan tura.